ajaa'ib rabbitti ajaa'iba እንዴት ነገሩ ኧረ ይደብራል። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ ጅርተኒ ነጋ ቀብደኒ baga jiraattanii har'a obbolaa lamaan sinii bidee dhufe ifaa dhugaa rabbi himimmaan dubartii badaadha. Yidabbiral. Egaa akkuma argitan kana jarri lamaan kun obbolaadha jechuudha. Abrishiif ifaa waa ጊዜ tokko wallahi laazim kolfuun illee hin taatu nam kolfu gisee ilaalu waan jiraa kana jechuudha. Addanaallee bidduma bobaa asiillee bidduma bobaa jechuudha gisee argitanii maaliif akka ta'e hin beeku. Eddee ifaanillee jalallee saajii wallolee amma gara ji'a sadiif deemaa jiru. Ji'a sadii miti ji'a afurmoo akkamiif deemaa jiru qaata wallolanii jechuudha. Har'ammoo bakka akka araboota kan amma Finfinnee keessa jirti miti bakkeetti fataazanaa jedhanii waan hunda farrashanii nyaatanii akkas deemanii fireendii ishee ammaa kana ishee ammaati gaa isheen kun ishee durii toon ta'in ishee wajjiniin fataayanii achitti ishee waame ishee aarsuuf jechuudha. Dhuftee waan isaan qopheeffataniiranii fuutee lafatti jalaa gadi gaggalgashitee waan isaan afatan kana fuutee asiif achi goote ani sittiin argamuu maaliif namii taa'an sin jaalladhaa jettee boossi. Garuu gisee tokko wallahi nama gaddisiisa. Duraan aarteetiyyuu lolaa turte jechuudha. Deebitee immoo itti deebiyuuf gaabbitee araara gaafattee miila isaatti gadi kuftee akkuma namaa tokko dhiifata manaa godhi balleesseera. Araaramni akkuma durii keenyatti jiraanna jettee jechuudha. Duraan isatu kadhatee isheetu didee jechuudha. Amma immoo deebitee sababni isaa Alaazaar fa'aa wajjiniin diraamaa hojjetanii sababa sanaati. Alaazarii fi tinsuun har'a maalii yoo ta'u warra illee jidduu jaraa goreeyyuu haa ta'u jarri lamaan har'a garuu waliin nagaan jiru jechuudha. Ifaan immoo maana kana nagaan taanee jechuudha. Wallahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanaafuu gisee kanaan dura kadhatu ishee didee amma immoo deebitee gaafa balleesseera dhiifata manaa godhi jettee lukatti kuftu immoo isatu didee jechuudha. Inuma kadhatti deebitee inuma didee deemii jedhaan har'allee kun akka kanaan deemii jedhee obbiraati anatu deemaa deemii jettee ariite amma intalli ifaa wajjiniin jirtu jaalallee mucaa kanaati jechuudha. Isheen amma mucaa kana dhiistee ifaa wajjiniin taati. Ifaan immoo jaalallee isaa durii dhiisee intala kana wajjiniin ta'e akkam akkaataan isaa waan isaa. Amma doraalumatu sammuu nama fuute moo akkaataa wallaallee dhugaa rabbi. Amma baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallahi laazim akka kanatti jechuudha. Gattee simimmaa ishee akka kanaan galaasti anatu viidiyoon intinii naan taaneetiin finne malee wallahi ofirra gattee simimmaa isheen gadi buustu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisti. Mucaan kun immoo maal jedha inni akka inni gammaduuf wayin immoo isaaf akka inni intinii jedhuufi innati fuuldura isaa dhaabattee boossu isumayyuu kan jechaa jiruun booyinii jedheetti sossoba jechuudha. Isa dhabuun barbaadu isarraas immoo adda ba'uun barbaadu jetteeti kan isheen bo'aa jirtu. Inni immoo giseensi kadhetti diddeetta sin barbaadu deemnarraati kan inni jedhee jechuudha. Kanaan duras immoo toonatti nimiin ji'a 7 ji'a 8 bakka buutee si dhabee itti dhiisee na dhokattee bilbila cufattee ammas immoo deebitee dhuftee ana jireenya koo gara biraa oofachuu jalqabe jidduu galtee ennaan ammas isa dhiisee sitti deebi'e ammas immoo kan akka addaan baan fideessumadha. Lammaffaa immoo dhuftee yoo tokkotti hin deebitu kan inni jedhee jechuudha. Isammoo kan hin badee mikinaata itti bade sana atuyyuu hin beektaa kan isheen jettee jechuudha.
isa maatiitu jalaa du'ee isheen azanii irra turte sa'aatii sanatti isheen baddee fi natti fakkaata. Mikinaata isaas itti himee jira isaan badee immoo balleessee irratti ta'e dhiifata waan akka dhiyyannaan hin barbaadu ijumaan isin arguu kan inni jedhe jechuudha. Gammachuun baay'ee tokko wallaahi nama gaddisiisa. Gammachuun obbolaa lamaan kun yeroo hundaa yoo abrishii walillee ifaan kunillee akkasuma jechuudha yeroo hundaa. Ani viidiyoo jiraan ilaala. Gaafa nagaa abrish ta'e innillee jaalallee isaa jiniin nagaa jiraata. Gaafa ruuttaaf abrishiin immoo nagaa hin qabne innillee nagaa hin qabu. Maal jechuudha walii mari'atu moo jinniitu jidduu galee jinnootatu jidduu galee akkasitti isaan hin furamu. Maa inni ammoo taansee immoo gara abrishiitti deebina. Abrishii jireenya ofii kana namaa busha miti wayin immoo gooddanyaan namaa busha miti. Jireenya ofii ofumaani. Ati abrishii gooddanyaan ni kee akkas godhisiin jedhanii goota tun ta'in ati sammuu keetiin gootaa jechuudha. Kanaafuu jireenya ofii kana takka yoo qilleensi galtu jechuudha. Abbuma argetu qubatti kaa jireenya ofii kanatti dhugaa rabbii anamma abrishii irratti hin arge jechuudha. Ruuttaanii hin sobdi malee abrishiin hin jaallatti muluutti. Hin jaallatti itti deebius akka wallaalte dhiisuufis akka wallaalte jiddu galeessa jirti jechuudha. Amma isheen abrishiin talli addisiin dhuftee akkuma argitan kana ruuttaan immoo waamtee isa bira akka caafisaa hin geenye akkati caafisaa bira hin geenye si barbaada jetteetti intalaatiin jechuudha. Intalli immoo maal jettee deebiste ruuttaatiif? Yoo akkas ta'e maaltu mana kiraa si fudhachiisu si dhaqate deebitee dhuftee mana keetti galtuure yoo dhugaa abrishiif jaallatta yoo ta'e mana dhiistee baatee jettee deebisteefi jechuudha. Abrish immoo eddee gammachuu ani waan hunda irraa fadheeffatti deebitee dhuftee yoo na jaallattatee maa hin deebiture mana keetti yoo na barbaaddates maa mana keetti hin deebitu jedheenis jechuudha. Isa singashuu akkati isatti dhiyyaanne hin barbaada kan jettee deebiste jechuudha. Achuma wal qabachuuf kan intala wajjiniin jechuudha. Ruuttaan amma hin sobdi malee abrishiitiin sobdee irraa fagaatte teessi malee hin jaallatti muluutti. Akka namni isatti dhiyyaatu hin barbaadu. Akka inni nama biraa deemu akka inni addisii hanbiraa hiyyoota addisii jalqabuus hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu amma intala kanaa maal jedhu gooddanyaamti kanaan dura waliin turan immoo abrishiin intala kana har'aan qabnee asitti haa dhaabbatu jedheera eeggadda jechuudha. Isa arganii maal jedhu har'ammoo gooddanyoonni isaa maalumaaf akkas jettee gizeeti rakkattee gizee ati cinqamtee cinqii sanas gadda sanas isheetu si wajjiniin dhaabbatee akkati gammaddu si godhee maaliif akkas jettee jedhanii abrishis waamanii intalas waamanii jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jireenya jechi akka gooddanyaatti walumaan homaa rakkina hin qabu. Garuu immoo waan hundatti asumatti haa dhaabbatu hankoo fankee jedhe. Maaliif jedhani ruuttaan wanta ammaa intalli kun akkasirraa sixxuu jetteef akkas jedhee jechuudha abrish. Amma ijoolleen kun immoo maalimaaf akkas jettee jedhu gooddanyoonni abrish immoo jechuudha. Kanaafuu intala gizeeti waan cinqii baay'ee keessa galte isheen cinqii kana keessas baastee si gammachiisu waan isheen hin goone hin jiru. Kanaafuu ishee akkas jechuun qabdu kan jedhanii walitti waamanii jechuudha. Achumarra maal jedhee abrishii sindabbaru yoo ta'e sindabbaru ta'e jedhe sayyuu sindabbaru yoo ta'e homaa rakkina hin qabu itti fufnaa gooddanyooma keenyaa jedhee jira jechuudha. Waan lama danda'amaare jecha namaatiin deemamoo jecha ofiitiin mataa ofiitiin deemamoo jecha gooddanyootaatiin deemamu. Abrish ammaa an akkas jedhee fi waa biraa keessa kan gallee fi ruuttaa inni abrishillee dhuguma ruuttaa hin barbaadaa jechuudha hin jaallata. Ruuttallee abrishiin hin barbaaddi. Garuu immoo rakkina jidduu isaanii jiru rabbi haa beeku. Akka nama biraa addisiiyan biraa qabatu hin barbaaddu. Kanaafiyyuu ijoolleen kun lamaan jireenya abrishiif jireenya ruuttaa jidduu galuu hin barbaachisu ture jechuudha. Abrish immoo ijoollee miti jechuudha. Waamanii maaliif akkas jettaa? Akkamiin akkas jettaa? Akkamiin akkas goota?
kan jedhaniifi jechuudha. Inni maaliifuu xaaxaa kana keessa ciqiciqii kana keessaa bahee yoo deebitees yoo deebuu baattees yaadni isaa jechuudha. Inni akkas jedheefi garuu immoo jireenya takka yoo qilleensa barrii bantanii jechuudha. Qilleensa gashitanii abbuma argeetuyyuu jireenya keessa kanatti dhugaa rabbii taphachuu barbaada jechuudha. Abbuma arge wallaahi kanaafuu inni ijoollee miti hin marraatanii inni beeka waan hundaayyuu giddiitiin si faanaa taatu jechuun jira. Wallaahi nama gaddisiisa gisee tokko goddan jette isheenillee warruma na harkaa nyaatee namuma na fakkaatutu deebee na nyaataa jira jettee gadda waan ta'e isaanumatti jechuudha isheenillee jechuudha. Na fakkaattanii sobdaniiti lakkaa silaayyuu kan isheen jettee jechuudha. Gaafa sanas maal jedhanii nuti hin goone hin qabnu amma nabaan dhiisee bayeessi deebi jennee si kadhannaan didde ani sababa keetti Abirshiin ifaa wajjiniinis walloleen jira sababa keetti ammas immoo yoo deebi'uu barbaadde barriin banaadha hansi orkeeru hin jiru jedhanii gaafa sana deebisanii jechuudha. Kanaafiyyuu dhuguma nama si fakkaate nama waliin nyaatanii waliin guddanii malee xalaanni keessan gara fagooti isinii dhufuu jechuudha. Wallaahi dhuguma fagoo yaaddu miti fagoo miti isuma simbiraati isuma sim fakkaatee simfa wajjiniin oolee buluudha. Gaa rabbi amma ijoollee kana intala kana fidellee jechuudha gaafa duraallee har'allee akkamiin ofirraa deemsista akkam deem jettaa kan jedhee jechaa oolee ijoollee kana jechuudha ammallee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Istaadii isaaniiyyuu akka agarsiisan kan suuraa kana argitanii kun gooddanyooma akka gooddanyaati ree kun noormaal gooddanyaa jedhe duraan isheen innillee akkas jedhee jechuudha. Noormaal gaaddanyaa jechuun akka kana garaa keessa gadi galte yoo mee ilaalaa mee dhugaa rabbi maali jechuudha. Bismillahirrahmanirrahiim. Mee itti labbaxamtee akkuma nama girgiddaatti laxxafamtee si'achi maali egaa gooddamunyoonni akka kanaatiire mee ilaalaa dhugaa rabbi suuraa gara gadii kana yoo argitan mee caqashaama mee ilaalaa akka isheen duubaan kufuu geesse garaa achisatti darbatte garaa isatti darbattee laphee ishee duubaan kufuu geesse jechuudha. Mee gooddanyaan akka kanaati gooddanyuma dhaare kun inni isheen barbaaddu muluutti isheen akka jette. Akka qophaa kun jira gooddanyaa hin qabu homaan qabu gooddanyootas hin qabu ani akka nama wajjiniin taatuun barbaadaa jetteeti waan hundaatiin attaalalaa jirti intalli. Barana warqii Dubaayirraa fidee birrii meeqaan jette warqii Dubaayirraa saayitii warqii Dubaayirraa deebitee moo Ameerikaan si geessaa intinii kee ijoolleerraa xaqabbalee fudheeraa paspoora kee silaas wajjiniin deema ture wajjiin qabaa maaliin qabaa. Kanaafuu bakka barbaadde maraxadhu hattee bashannanta maashaallah takka Ameerikaa dhageessiti takka saayitii warqii abitti maal haadha koon akka kanaa kun maal ufumaa birrii maan bituudha bara ufumaa giddiin of jaallachiisu birriitiin giddii of jaallachiisuudha kun malee yaa boleetti ko jaalalli birriis gaafa birrii dhumte guyyaa sun geessanuma dhumtiiti. Jaalalli jaalaluma booyyaa wal qixuma wayya malee atillee har'a kanaan attaallaltee jireenya ta'uun kun jireenya ta'a jedhee waa yaadamu miti. Kanaafuu gooddanyaa ni jettanii sobdanii gooddanyaa noormaal gooddanyaa yoo ta'e maal asii akka kanaa akka maraggaa sitti laxxafamtee duubaan galgaluu geessire maalibboo yoo laphee keef lapheen ishee wal tuqe malee gooddanyaan taatanii maal jechuudha jedhe taa'ee gaa rabbi nama dhiban gisee tokko anuun na dhibe isa kufuu geesse sanaan na dhibaamu garaan eessa jira bira Abirish garaan intala Abirish irra jiran tali duuba jirti.